Aluu? Aloo? Eessa Hala. jirta? Tulluu? Maal goota? Taa'u? Dafii naa fidi meeshaan si ergadhe. Maal? Shunkurtii, Xayyib? dinnichaa, Xayyib? timaatim, Xayyib? shiishallee hin irraanfatiin. Sam? ይህ ስግብግብ ጁንታ ታ ታ ታ ጁንታ ታ ታ ታ ጁንታ ታ ጁንታ ታ ጁንታ ታ ታ ጁንታ። Arrabsoon kun arrabsoo gaarii miti. Hello. Hello, hin dhagaa. Mee achi isa socho'e niitoorkiitti hin dhagaamne? Hello, hin dhageessisu. Rabbisi haa fuudhumaa hin dhageenye miti yaase. Eessumaa miiseejiin naa guuti yookaan Eessumummaa yoomsi waan kadhee miti 36. Ammaal gaafa kan qoraan cabsee beekamiti. 33. Allahu akbar. Sadin bulin abboo haate jaa. 36. 63. Abboo guuttadhu 3. Amma hagamtu na hafe. Sadi barreessi, sadi barreessi. Sadi. Sadi. Jaha. Sadi. Sadi takka takka bicha. Sadi. Takka. Takka biraa dhiisa Abdurrahimii kiyya natti illee taphattee fitti illee hin taphatini. Sadi. Sadi. Jaha. Jaha. Ee barakadhu sii guutamuu hin dhabuuti. Akkasii ati lammata natti hin bilbilin yoo rabbi sodaatte. Lammata. Waan jedhe yoo rabbi sodaatte. Waa takka waan iyyattu hin jiru Abdurrahimii kiyya. Warruu nan gaafate yoo rabbi sodaatteet illee nan kaarni hin qabu. Aluu? Aloo? Eessa Hala. jirta? Tulluu? Maal goota? Taa'u? Dafii naa fidi meeshaan si ergadhe. Maal? Shunkurtii, Xayyib? dinnichaa, Xayyib? timaatim, Xayyib? shiishallee hin irraanfatiin. Sam? Haa ta'u kaa kunis jennee silas waaqa komatuuree waan inni jedhe diduuree hin hammaate kan si'anaa kaanoo tole maal jenna gaa kan kee kana. ዘር ማለት አዎ ዘር አለኝ። እንጉዳይ አይደለሁ እኮ ሲል አልበቀልኩም። የሰው ልጅ እንዳለ ዘር አለው። ዘረኛ ነህ ካልሽኝ ግን ዘረኛ አይደለሁም። ምክንያቱም እኔን ያሳደገኝ እና የወጣሁትም ከኦሮሞ ማህበረሰብ ነው። በኦሮሞ ማህበረሰብ ዘረኝነት ይኮነናል። በገዳ ሲስተም ውስጥ ዘረኝነት ይኮነናል። ገዳ ማለት ገደብ የሌለው ዲሞክራሲ ስርዓት ያለበት ነው። እኔ መሆንም አልችልም። በሆን እኮ በአስተርጓሚ ነበር ኢንተርቪው የምትጠይቂኝ። እኔ አፌን የፈታሁት በኦሮምኛ ነው። ዘረኛ ስላልሆንኩ ግን ነው አማርኛን የምናገረው። ለሌላው ቋንቋም እንዳለ ክብርና አድናቆት አለ። በምን አይነት መልኩ ተረድተውኝ እንደዚህ እንዳሉ ሊገባኝ አይችልም። ምናልባት የሚመስለኝ እሱ የሚዘፍነው ኦሮሞ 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 ኦሮሚያ ምናምን እያለ ነው። ኦሮሞና እኮ ኦሮሚያ ከኢትዮጵያ ውጭ አይደለም። ኦሮሞኝ ወይ ስለ ሱዳን ወይ ስለ ኬንያ ብዘፍን ነው የሚያስወቅሰኝ። ለምሳሌ አንድ ዘፈን አለ፣ የሻምበል በላይነህ ዘፈን። ወልቃይት ጠገዴ፣ ሰሜን አርማጭሆ፣ ዳንሻና ሁመራ፣ ሰውም ጎንደሬ ነው መሬቱም ያማራ ብሎ የሚዘፍነው ዘፈን አለ። ይሄ ዘረኛ ላይ Hello hello. Hello, hin dhagaa. Mee achi isa socho'e niitoorkiitti hin dhagaamne? Hello, hin dhageessisu. Rabbisi haa fuudhumaa hin dhageenye miti yaase. Eessumaa miiseejiin naa guuti yookaan Eessumummaa yoomsi waan kadhee miti 36. Ammaal gaafa kan qoraan cabsee beekamiti. 33. Allahu akbar. Sadin bulin abboo haate jaa. 36. 63. Abboo guuttadhu 3. Amma hagamtu na hafe. Sadi barreessi, sadi barreessi. Sadi. Sadi. Jaha. Sadi. Sadi takka takka bicha. Sadi. Takka. Takka biraa dhiisa Abdurrahimii kiyya natti illee taphattee fitti illee hin taphatini. Sadi. Sadi. Jaha. Jaha. Ee barakadhu sii guutamuu hin dhabuuti. Akkasii ati lammata natti hin bilbilin yoo rabbi sodaatte. Lammata. Waan jedhe yoo rabbi sodaatte. Waa takka waan iyyattu hin jiru Abdurrahimii kiyya. Warruu nan gaafate yoo rabbi sodaatteet illee nan kaarni hin qabu. Gootummaa jennee luyinummaa yoo jenne gamnummaa jennee maal jenna? Gowwummaa. Sirriidha. Baadiyyummaa jennee magaalummaa yoo jenne gabrummaa jennee maal jenna? Humaan jennu. Maaliif? Bilisummaa yoo jenne nun dhiisan ka'a. Garam garami dubbiin? ዘር ማለት አዎ ዘር አለኝ። እንጉዳይ አይደለሁ እኮ ሲል አልበቀልኩም። የሰው ልጅ እንዳለ ዘር አለው። ዘረኛ ነህ ካልሽኝ ግን ዘረኛ አይደለሁም። ምክንያቱም እኔን ያሳደገኝ እና የወጣሁትም ከኦሮሞ ማህበረሰብ ነው። በኦሮሞ ማህበረሰብ ዘረኝነት ይኮነናል። በገዳ ሲስተም ውስጥ ዘረኝነት ይኮነናል። ገዳ ማለት ገደብ የሌለው ዲሞክራሲ ስርዓት ያለበት ነው። እኔ መሆንም አልችልም። በሆን እኮ በአስተርጓሚ ነበር ኢንተርቪው የምትጠይቂኝ። እኔ አፌን የፈታሁት በኦሮምኛ ነው። ዘረኛ ስላልሆንኩ ግን ነው አማርኛን የምናገረው። ለሌላው ቋንቋም እንዳለ ክብርና አድናቆት አለ። በምን አይነት መልኩ ተረድተውኝ እንደዚህ እንዳሉ ሊገባኝ አይችልም። ምናልባት የሚመስለኝ እሱ የሚዘፍነው ኦሮሞ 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 ኦሮሚያ ምናምን እያለ ነው። ኦሮሞና እኮ ኦሮሚያ ከኢትዮጵያ ውጭ አይደለም። ኦሮሞኝ ወይ ስለ ሱዳን ወይ ስለ ኬንያ ብዘፍን ነው የሚያስወቅሰኝ። ለምሳሌ አንድ ዘፈን አለ፣ የሻምበል በላይነህ ዘፈን፣ ወልቃይት ጠገዴ፣ ሰሜን አርማጭሆ፣ ዳንሻና ሁመራ፣ ሰውም ጎንደሬ ነው መሬቱም ያማራ ብሎ የሚዘፍነው ዘፈን አለ። ይሄ ዘረኛ ላይ Garuu maaluma taaneeti nuti Oromoon? Diinaaf maal dhaamta? Diina akkam haa goonu ree? Ilmaan Oromootiif maal dhaamta? Hacee koo garumaaf na dhiiste deemte. Ammoo hacee koo. Hacee koo ergatti deemte anis deemeen jira. Hacee koo na dagadhu gargar baanee jirra. Hacee koo hiriyaa adda biraa argadheen jira. Hacee koo gaafa na yaaddu maal goota? Hacee koo yoon deebi'ee dhufee Qeecinaachi koo yommuu lafa ga'u waan arrafuun se'a. Narrafeef hin rafne, hin rafne jechuufis ciisa koorran jira. Maqumaafan ciisa maalan rafaa miti, gaaffii deebii dhabdeen na keessa marmaarti. Eenyutu eenyuu gadi kanatu na aarsaa maafan aaruu didaa, ani ergamuu malee ergachuun dadhabe kanaaf rafuu didaa'edha. Walaloo Zalaalam Abarraa tokko sii jedhe. Waggaa 10 meeqan dura dhaggeeffadhe. Waan akkasii kun isa rakkiseetu beekta. Akkamittiin caalii akkamittiin gurbaana dhaga'uu didda'e. Caalii sanyii dhiiraa caalii sanyii guddaa kan dur lammiin kee ajjeesee dibatee tufeen arraabne gafarsaan gaditti saawwaatti lakkaa'e. Yeroo yoo argatu raadiyoon sii waadee qawween sii akaa'e. Ammam lammii keetiin walii galtee diddee mana maaliif dhaalma haa jedheetu afaan kottaafu kan 5 ta'ee dhufu.